تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحومك. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleen kiyya kabajamuudhaaf qaalii kun ammaan tana sagantaa keenya فاعتبروا يا أولي الأبصار kutaa lammaffaarratti argamna. Arraa seenaa haariya kan lammaffaatiin qabadhee dhiyaadhee jira. Insha Allah gama seenaa keenyaa wajjin haa deemnu, na waliin turtii gaarii. Irra deebi'ee السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkumaan isiniif baay'ilametti seenaa bareedaa barnoota irraa fudhachuu dandeenyu tokkoon qabadhee isiniif dhufe. Seenaan sunis ilma imaamtichaa ja'a. Ilmi imaamtichaa kun mucaa daa'ima waggaa 11, dhalataa biyya Neezerlaand magaalaa Amsterdam jechuudha. Mucaan kun abbaa isaa imaamtichaa kanaa wajjin yeroo mara guyyaa Jumcaadhaa toora za'aa 10 asrii booda jechuudha. Asrii booda abbaadhaa wajjin magaalaa keessa deemanii kitaaba namaaf hiran. Kitaabni namaaf hiran kun maqaan isaa maal ja'a? الطريق إلى الجنة ja'a. الطريق إلى الجنة، karaan kun karaa jannata nama geessu. Karaan ammarra jirtu kun karaa jannata nama geessu kaja'u, waa'ee jannataa, waa'ee islaamummaa, waa'ee gartee raaxaa qalbii ilma namaatirraa kan haasa'u kitaabni kun. Kitaaba kana osoo hiran gaaf tokko guyyaa akka malee qabbanti jabaattee akkasii wajjin qabbana keessa bara roobuu ture. Yeroo kana ilmi kun abbaa bira dhufee, "Abbaa, salaata asrii salaannee mi'ee, hayyee gaammaan tana za'aan itti kitaaba hirru ga'ee jira, guyyaanis jumcaadha, nun deem," ja'an. Yeroo kana abbaan ilmaan maal ja'a? "Yaa ilma kiyya, kun akkuma agartu kana har'a akka malee qabbanaa'u jira, achi gubbaan roobaatu roobu jira, akkam goonee deemnaa?" ja'an. Mucaan ammoo deebisaa ajaa'iba abbaadhaaf deebisa. Maal ja'an? "Yaa abbaa, dhugaadha roobni roobu jira, walaakin roobuma roobu kana keessaahu nama hedduu tokko jahannami deemu jira, yaa baabaa," jeen. Yaa Allah, abbaan ni rifate. Walaakin ammoo akka tasaa ta'e abbaa waan dhukkubuu tureef, "Khalas baabaa, eegas dhukkube maa rakkinan qabu, anaatu deemaa kitaaban akka inni," jee. Ilmi kun mucaan xiqqishaan waggaa 11 kitaaba san abbaarraa fudhatee deema jechuudha. Eega kitaaba kana fudhatee deemee booda magaalaa Amsterdam tana keessa olii gad deemee nama kararratti arku, nama dargaggeessaa, nama manguddoodha, nama hundaaf kitaaba kana hiruu ture. Osoo hiruu namni karaarraa dhabamee kitaabni isaa harkaa dhumee abbaa tokko qofatti hafee jechuudha. Kitaaba tokko qofaa isaa harkatti hafee namatti kan nu dhabe. Gamana ja'a roobni jabaate nam takka illee hin jiru. Gamana ja'a baradoo waan roobu jiruuf jecha namuutu galee jira. Dhumarratti mucaan kun akkuma mana galuudhaaf ka'etti mana tokko halaalarraa agara. Warra mana kanaatiin dhadhawee itti kannaa je'ee karoorfatee mana kana dhaqee hulaa dhadhawa. Yaani beelii jira, beela kana tuqaa bilbilee jechuudha. Bilbilli kun ni bilbilama, namni hulaa dhufee banu hin jiru. Itti deebi'ee namni dhufee banu hin jiru. Itti deddeebi'ee namni dhufee banu hin jiru. Mucaan kun abdii murateeti, khalas, namni narraa banu hin jiru, yoon firraa galee hoo jee uga kitaaba fudhatee gara galee booda, hay, hanga ammaatu bilbila kana dhaabbadheetiin obsaan bilbilu jira. Sheexaanni nama ho'atee na galchuu deema osoo nama tokkoof karaa jannataa kanan agarsiisin jee ol deebi'ee yeroo xumuraatiif bilbila kana tuqa. Akka tasaa ta'e yeroo inni daqiiqaa muraasa bilbila kana tuqee dhaabbatu qaallittiin guddoon rifeensi isiidhaa arriidhaan guutame takka dhuftee hulaa kana irraa bantee, "Yaa ilma kiyya, maal barbaada dhuftee? Maaliin si gargaaruu danda'a?" jettiin. Yeroo kana mucaan maal ja'an? "Yaa umma, wallaahi rabbiin dhugaan si jaallata. Sababninis anaa galuudhaaf karaa bu'ee rabbiin qabeessitti ol na deebiseeti. Kanaafuu kitaaba tokkicha kanaan na harkatti hafe kitaaba namaaf hiraa oolee, hoo kitaaba kana fudhadhuuti dubbisi, insha Allah milkii jiruu teetii kitaaba kana keessaa harkattaa." Yaa Allah, halaallu mucaan kun daa'ima waggaa 11tiin isiniin jee. Kanaafuu mucaan kun hangam takka himmaa amantii isaatiif qaba waan jiru agarsiisaa jechuudha. Duba kana booda mucaan kun kitaaba kanatti kanneetuma qaallitti wajjin waa takkaas hin dubbanne kara mana isaa kute. Ni oolan, ni bulan, guyyaanis ni dabree guyyaan jumacaadhaa gahe. Yeroo jumacaan gahee namayyuu jumacaa dhaqanii salaatan booda gama shamarranii keessaa sagaleen takka dhageeyamtee, nama amanuu barbaaduutu jira, nama kana simadhaa waan jedhuutu dhufe gama shamarraniitirraa. Hogga kana gartee nama amanuudhaaf deemu kana, hayyee, shahaadaa qabachiifna, maayikii itti kannaa jaanee, hogga maayikii itti kannan, "Shahaadaa qabachuu kiyyaan dura akkaan itti islaamaween isinii himaati dhagayaa," itti qaallittiin takka. Qaallittiin sun maal jetti? "Yaa ilmaan kiyya," jette. "Aniin kun nama umriidhaan akka malee guddaati. Gaafa dargaggummaarraa eegalee gurbaa dardaraa tokko jaalladheetiin isaa wajjin wal fuudhee jireenya gaarii jiraachuu ture. Gurbaa kanaa wajjin eega waggaa dheeraa jiraanne booda jiruun tun numa deemtii, osuma jaalalaan jiraannu dullumni nutti dhufee," jette. "Eega dullumni dhufe booda akka tasaa tahee ji'oota muraasa dura rabbiin سبحانه وتعالى abbaa mana kiyyaa kanarraa fudhate. Namaan duniyaa irratti akkaan jaalladhu. Ilmoos dhalee lafaan qabu abbaa mana kiyyaa san qofaa jechaan jiraachuu ture. Yeroo inni du'e waniin itti hirkadhu waniin abdadhu takka illee waan hin jirreef jiruun duniyaa tun na jibbisiifteetti. Guyyarraa guyyatti jiruun tun na dukkanooti. Guyyarraa guyyatti jiruu tiyyaan jibbuu eegale. Boodarra murtii takkaan murteesse, murtiin sanis if ajjeesuun qabaadhaa jette. Subhaanallah. Namni silattuu karatti ba'uu fi karatti maquu hin qabne du'a akka solution akka gartee furmaataa godhee fudhata waan ta'eef jechuudha. Yeroo kana yeroon du'a kiyya murteeffadhee haada manarratti hidhadhee ifiirra raasa je'ee miiza gubbaatti xarapheezaa gubbaatti ol bahee haada morma kaayadhee mana kiyyarraa bilbilli na bilbilameetti bilbilli manaa. Yeroo kana hin dhaabbadhee eenyu ka bilbilu kun jeetiin dhaabbadhe. Itti deebi'e. Namni kun yeroo dadhabe bilbila kana dhiisee deemuudhaaf ta'a jeetiin haada irraa hin baasne taa'ee eegus seeneetti. Itti deebi'e, itti deebi'e, itti deebi'e, boodarra bilbilee dhaabbate mucaan namni bilbilu kun dhaabbateetti. Anis ahaa kutee miti inni nu duraanuu kan na barbaadu hin jiru, yoo na barbaadanis dhimma gartee waan biraatiif na barbaadan malee jaalala kiyyaafi miti. Ifiin ajjeesa je'ee anaa miizarraa utaaluudhaaf deemu bilbilli kun xumurarra bilbilameete. Yaa subhaanallah. Yeroo bilbilli kun bilbilame rifadheetiin dhaabbadhee haada kana ifirraa baasee gabbu'ee hoggaaniin hulaa banuu mucaa daa'ima xiqqishaa umriin isaa mana 10 keessaa tokkootu hulaa dura dhaabbateetti. Yaa ilma kiyya maal barbaadda jennaan, wallaahi waa takka hin barbaadu. Walaakin akka Rabbiin si jaallatuun siif himuu deema. Rabbiin waan si jaallatuuf kitaaba kana siin eege je'ee waan direta kanatti haasawee haasawni isaa sun xuma'niinaa sabatiinsa ajaa'ibaa ta'a qalbii tiyya kana keessatti uumtee jette. Yaa subhaanallah. Eega haasawni isaa kun sabatiinsa ajaa'ibaa na keessatti uume booda kitaaba nakkanne kitaabni kun karaa gama jannataa si oofu ja'a. Mucaadhaa haasawa jannataa natti haasawu kitaabni daran na booji'ee haada san dhiiseetumaan gattaa'ee kitaaba dubbisee eegan kitaaba kana walakkaan ga'ee booda dhaqeetiin haada kana achirraa hiikee miiza kanaas bakka sanirraa fuudhee bakka deebisee murteeffadhe akkaan amantii haqaa kana amantii dhugaa kana qabachuu qabu. Duuba kitaaba san gubbaa gama duubaatirra laaleetiin adreessa keessan iddoo keessan harkadhee dhufee amantii islaamaa qeebalee jette. Yeroo kana abbaan mucaadhaa imaama masgida saniiti. Akkam godha abbaan kun minbararraa gabbu'eeti dhufee mucaa kana addara dhungatee imimmaan isaa gallakkisee yaa ilma kiyya anaa miti kasiin salaatuu qabu siitu naan salaatuu qabaa jaa mucaa xiqqishaa kanaan jechuu. Yaa subhaanallah. Seenaan bareedduun har'aaf qabanneef kana fakkaata. Duba yaa obboleeyyan kiyya. Seenaa kana eega dhaggeeffannee booda wanni dilli taha qalbii keenya keessa yaa'u niin beeka. Barnoota dhaamsa hedduu tokko irraa arganne niin beeka. Anis inshaallah dhaamsa bareedaa kaniin irraa fudhadheetu jira qabadheetiin deebi'aatii nu faana tura. Akkumaan isiniin jeegaa barnoonni nan seenaa kanarraa fudhadhe kan jalqabaa maali? Duraan dursinee da'awaa godhuudhaaf dirqama beekumsa guddaa takka immoo dandeettii guddaa umrii guddaa qabeenya guddaan barbaachisu. Waan irra jirruun beekumsa qabnuun qabeenya qabnuun umrii irra jirru irratti da'awaa godhuu dandeenya waan jedhuun qabxii guddaa irraa fudhadhe mucaa xiqqishaa kanarraa. Yaa subhaanallah mucaan kun mucaa daa'ima amata 10 takkaa kan fi qabeenya hin qabne qabeenya abbaa isaatirraa kitaaba kana fuudhee hiru ture. Walaakin sababa isaatitti nama tokko gama islaamummaadhaa fidee jira jechuudha. Nama tokko qofaa miti hedduu fiduun isaanii mala kaseenarra galmaa'ee garuu nama tokko agarre miti. Kana qofaa miti hedduus ta'uu ni mala. Kana qofaa miti qabxii lammaffaatii jira ammas. Qabxii lammaffaadhaa maali? Namni karaa da'awaarra dalaguudhaaf deemu ta'aba hedduu keessa dabree akka qabxii guddarra ga'u. Mucaan kun osoo gaafa san rooba san obsuu dadhabee rooba san dhiisee silaa namni tokko osoo inni danta dhabiinsaan taa'uu ibidda kutuun ni mala jechuudha. Yaa Allah. Lammaffaa kana qabxii sadaffaa immoo himmatun caaliya waan ja'an hamilee jabduu. Yeroo abbaan isaa dadhabbiidhaaf takka immoo dhukkubaaf ilma isaati yaa ilma kiyya rooba jabaan roobuu jira sanuu baradoo roobuu jira qabbana kana keessa deemuun nutti ulfaata jeen ilmi maal je'een yaa baabaa dhugaadha roobni roobuu jira rooba roobuu kana keessa garuu nama hedduu tokko jahannami deemu jira je'ee hamilee isaa jabduu tan abbaa isaa agarsiise. Qabxiin afuraffaadhaa kaniin seenaa kanarraa baradhe immoo maali? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yeroo gammachuu jiruu teetii siif fiduu fedhe yeroo raaxaa qalbii teetii siif guutuu fedhe faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil-islaam nama Rabbiin qajeelchuu barbaade qoma isaat islaamummaadhaaf bal'isaa amantiin islaamaa amantii nageenyaa amantii gammachuu amantii rakkina keessaa najaa nama baaf ta'uudhaan irraa baradhe insha Allah kana malee akka qabxii hedduu irraa barattan abdiin qaba insha Allahu ta'aalaa yeroo itti aanu kutaa biraa keessatti seenaa kanarra bareedaa qabannee isinii dhufnaa kutaa saniis insha Allah hawwiidhaan nu eeggadhaa isiniin jenna jazaakumullahu khayran rabbi jecha isin jaalannaa du'aa inni hin dagatinaa laayikii fi sheer gootanii obboleeyyan keessan hin ga'uudhaa isin dagatinaa isiniin jecha jazaakumullahu khayran wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mm-hmm.